wanta nuti dhageenyu dhageesse wanta nu dubbatin nuuf dubbatte wanta nu lolin nuuf lolte wanta nuti jiraachuu hin dandeenye nu jiraachifte wanta hadhaa keenya mi'eessite namoota dura nu dhaab namoonni kun namoota dura dhaabatan siin jajjabeessaa miti ati gargaaraa jireenyaati ati eebba kee argine ati ija kee hin deemne ati miilla kee hin deemne ati afaan kee dubban galanni siif haa ta'u namni akka keenyaa carraa kana argan baay'een isaanii argatanii afan baay'een isaanii mun argan argannee jirra argannoon keenya siidha galanni siif haa ta'u lafeen keenya nafseen keenya rifeensi mataa keenya tokkoon si dura jira si haa galatu waan jennu hin qabne namooti tajaajiltoonni kun mana mootummaa isa kan biyya lafaa miti mana mootummaa keessa waaqarraa tajaajilu isa waaqarraa lafarra ta'anii carraa kan argan galanni siif haa ta'u amma immoo biikee nuti dubbadhu nu gorsi nu jajjabeessi nu dheekkami afura keessa keenya haaressi namootaaf qoricha nu godhi harki keenya hadibamu yaanni keenya hadibamu inni hamaan nu ajjeesuudhaaf yeroo baay'ee meeshaa isaa qabatee deemaa jiru har'a haqaanaa'u rukutamaa haa ta'u maqaa yesuusin ameen sagalee waaqayyoo isinitti dubbadhaa waamichi ati waamamtee milikkita qaba jedhee namni milikkita malee as kee waamame jiru milikkita waamichi hundi keenya waamamnee milikkita qaba namatu hello paaste raajii saamii jedhee namni si waamne milikitumatti waamamte qabda milikita kana baannee jirra milikita kanatu nurra jira maal lolama maal arrafama namni maqaa koo maadha paprika shittoo keessa ooshaa bushaati paprika waan urgaa keessa ooshaa bushaati dhadhaa dibadha waan dhadhaa dibatteef titiisi biraan dhadhaatu ajaa'atuun ta'ini lafuma dhadhaan jirtu titiisi barbaaddi waanuma waamamteef lolamta milikita sana sirra jira doorsifamta ameen jedhaa yaakaati milikita sana tun jiru ta'e namni maqaa keenya dha'u jiru fakkeenyaaf ashawaan caammaa silittee jennaan boombii caalaa sinii ashawaadhaa beekaa hammuuf keessaa bahutti miilli kee nagaan argatu utuun beekin karaa dhaabatte ashawaa miilla kee keessaa baafatta ashawaan miilla kee keessaan bahu taanaan caammaan kun kan kee miti caammaa kee miilla kee lolaa jechuudha waan ashawaa litteef waamichi baay'ee rakkisaadha seera bahu boqonnaa 3 hundi keessan qabadha tokko sadii kaaftee ilaalachuu dandeessu ani garuu waan an barbaade Musee lafa tamma jirtu kun lafa qulqulluu lafa Museedha waaqayyo akkasitti hin jedhu liishoo gashee tiraasoo kaa'ee miti beekaa caakkaa keessa lafa tamma jirtu kanatu lafa qulqulluu garuu milikkita tokkon sitti hima caammaa miilla keetti baasi jedha gadi bitatee maal jedha abiddi tokko maal keessa boba'aa jirti wuuxxii keessa waaqayyo qulqulluudha jedha abiddi immoo wuuxxii keessa maaltu qulqulluu godhee lafa sana lakki lafa waaqayyotti dubbateedha lammaffaa maal jedhe caammaa kee ofitti baasi jedhe lafa caammaan barbaachisutti caammaa baase wuuxxii keessatti caammaan hin barbaachisaa beekaa miilla nama mura inni koo mana Fariyoonitti guddate bar nama takka bineentiin hin ciniiniin caammaa kee ofitti baasi jedhe maaliif caammaa kee ofitti baasi ittiin jedhennaa jettanii caammaan sun Israa'eliin qabu warra Gibxiitu kan saaniiti faabrikaa jiraatu hojjete waaqayyo moo jara wajjin waliin jaallatu ergaan qaba fudhatte dhiifte nama si miidhu wajjin waaqayyo waliin jaallatu warra Israa'eliin miidhan kana wajjin waaqayyo waliin jaallatu innasuun caammaa awulqi kanti gaara zaare nigigiraalleedhe erga kanatti dubbatee booda sodaan Museetti dhufee baay'ee rakkatee dubbichatti dubbatee erga jedhee booda waan tokkotti deebise mee harka kee kana fuudhiiti as keessa bobaa kee keessa kaa'ee harka isaa fuudhee bobaa keessa kaa'ee bobaan isaa lamxiidhan jedhu lamxii fudhatee ba'e milikitii kun maaliif ta'a biyya Fari'oon faa yoo lamxii dhukkuba lamxiin jiru taanaan dhukkubni hin jiru lamxii beeku jarri lammaffaa ulee kee lafa buusii jedheen ulee lafa buufnaan bofa ta'e harmaan jaraa akka chaappaa waldaa keetii miti harmaan jaraa chaappaan isaanii bofa akkasittan si wajjin jira milikitaan si wajjin jira Irmiyaas boqonnaa tokko lattanii naalaaltanii utuu ati garaa haadha keetii keessa jirtu dhiiga jirtuuni sabaan maal si godhe jedhame utuuti maal taatee jirtu dhiiga afaan hin qabu dhiigi jan qabu dhiigi gurran qabu dhiigi miillan qabu dhiigi harkan qabu dhiigi mataan qabu dhiigaba dhiiguma keetu raajiidha utuu waldaa keenyatu filee dibete atamuuf jaji lafa paasteeriin hin jirre gadameessa ati sanis gadameessa kee abaane ba achi keessaa fuudheetu lafa waldaan koree waldaa jaarsi waldaa booldiin kansiliin viijiniin hin jirre gadameessa ba gadameessa dhakee keessatti gaafa dhiiga taatee jirtuuni raajii si godhe isin waan barbaadan jira malee naan dubbiin kun na buusisa ba gadameessa keenya keessatti raajii taane beekaasa waldaan nuti taphatu miti ላይሰንሲን ቀብሩ ሚያስ አላወጣም ላይሰንስ ከየት ያወጣል ላይሰንስ ዳም እኮ ነው ዳም ትምህርት የለም ይግሳ ቴዎሎጂን በረን ቤካ ራጁማ በረቴ ቴዎሎጂ በረተማ ሌላ ላይሰንሲን ፍረተን ይዮ ከያማ ኤርሚያስ የሳ ፍረተሬ
dhiiga keetu seexana baasaa, dhiiga keetu HIV fayyisaa. Ameen jedhaa yaa kaati. Dhiiga HIV keessa jiru miti, dhiiga HIV fayyisu. Akkasittan sabaaf raajii si godhee si waamee, kanaan maal lolama jettanii ati namni dhiigi kee waamame. Dhiigi riyaa keeti laabii jira. Mana qorichaatti ilaalamaa jira. Dhiigni keenya garuu laabii Waaqayyoo keessara gararraa jira. Kanaaf milikkita kana itti kaasee milikkita kana kan inni ittiin xaqqabamaa ture. Irmiyaas bal'eesseera, bal'eessuu duwwaa dhaaree waan gurguddaa godhe garaa Waaqayyoo baay'ee gaddisiiseera. Namni dhiigi isaa waamame ammayyuu dhiigi isaa waamama qaba. Waamichuma qaba. Museen bal'eesseera maarree ariifatee gabatee kakuu Waaqayyoo lafaan dha'ee cabse gabatee lafaan dhooftee cabsitee hin jiru. Rakkinni koof rakkinni keessa inni guddaan milikkitatti irraanfanna nama moobaaliin nu arrabsunni. Nama harree duddisaa madaa manaa qabu na argitan gaafa fe'u yaaddaa hin yaaddaa. Wayini maalan godhe waan fe'uun qabu jedha garrarichi dhimma qabu sinuma baatee beeka. Aniifata akkasii bara. Madaama keenyatti fe'u malee madaama keenyatti fe'nee baannee deemna beeka. Amma fuulli keenya gaafa gurraacha hin deenye tuun ta'ini wayin manadhaa ture tuun ta'in waldaa akka nu godhe. Waaqayyo san waamee farka walitti rukutaa galateeffadha. Saa'oliinis waamee Daawitiinis waame. Saa'oliin harree barbaada. Daawit horiitis. Amma jarreen kuni utuu harree barbaadduun si waamee utuu jabbituun si waamee lachuun isaanii horiidha. Garuu waamicha isaanii milikkita. Utuu harree barbaadduun si waamee utuu harree barbaadduun si waamee utuu horiitis ituun si waamee lachuun isaanii waamicha. Dhagaa jiran Saa'ol hojjetee kufee Daawititti kenne. Daawitis hojjetee iddoo dandeetti kufe. Milikkiti isaanii harreedhaaf jabbiidha garuu. Maarraa akkasii waamen dagatina. Lola waldaan kee jirtu dhiisa. Waan namni siin jedhu dhiisi. Kabaluu hin dandeessu waan ta'eef kabalame hojjetu. Dhiituu hin dandeenyu nuyi garuu dhiitamuu hin dandeenyu. Arrabsuu hin dandeenyu arrafamuu hin dandeenyu. Naggaadee kufe namni maqaan na'u. Mangistii kufe namni maqaan na'u. Tajaajilaan kumnaan namni hundumtuu taa'ee amata. Maaliif beektu milikkita qabna? Milikkita kanaaf waa'een keenya haasa'ama. Milikkita utuu maraamariin fa'iif ta'u ganama lama liqimsi guyyaa lama liqimsi jiru fidaalumatti lalabdee dhukkuba kee abaaf ta'u. Ameen jedhaa yaa kaati. Kottu dorgome argadhuun hin jiru atoo dorgommee kee atoo dorgommee ta'e maaltu anaan maaltu dhawaama siinlee waa barattanii yoo farkaa qabdu siinlee waraqata iyyuu qabdu waan mokortu. Milikkita beeka harree barbaadda jabbii barbaadda garuu si waameera harree dhiisi. Jabbiidhiis. Kuni macaafa kakuu moofaati kakuu haaraa keessaa immoo milikkita maali jira lammata qurxummii hin qabin Luqaas 5 tu qurxummii qabee wayyaam namni maqaa isaan na'u ummati sirrii waametta. Maal qurxummii mangistii maali qabdi allaattiin kasasu mangistii ishee qabee nyaatu. Amma Phexros hin ajjeese amma Phexros gaafasa halleluuyaa jedheetti yaada siiti fakkaata ammasin gungumaa deema kunillee nan hawwaat ta'uudha. Isin dubbii bu'aa qabnutti waamamne jettanii yaadina yoo sirrii ta'e bu'aan keenya samaa'ee jira. Hin guddate abaluu televizyinii banee hin guddate bakka ammasii gadi ga'ee namichi kun cimaadha jettanii yaaddu. Cimaan har'a miti gaafa gooliin galu malee Juwaaru TV qabama. Guddinni milikkitattiidha malee reediyoo banuu miti. Miti milikkitattiidha milikkitatti warri biyya lafaa naggaadeen daldalaan TV qaba. Guddina keessan gara sanatti hin geessina milikkiti isin irra jiraatu. Milikkita waan xinnoo tokko isinitti himu. Hinjiraannu keessa jiru milikkita qabu. Inni kan mataa gurraacha, inni kan hoyyaa daalacha suma baateera. Hinjiraan mataati jetta gurraacha bar hoyyaa daalacha. Hinjiraan iyyuu milikkitaan ta'a waliin jijjiiran. Milikkiti keenya kanaan hanqaaquun daaqoo, hanqaaquu allaatti, hanqaaquu bofaa, hanqaaquu immoo hanqaaquu arraagessaa hundi isaanii hanqaaquudha. Garuu zarii malee yaasan. Zari masani yaasu. Hanqaaquudha garuu zari masaa yaasu. Milikkita mee harka keessa kate milikkita na waame jedhaa iyyaati. Baay'een keenya kanaaf deebi'uu dadhabne. Abaluu Waaqayyoo keessaa ba'ee musliima ta'ee yookiin maaloo ta'e ta'uu dadhabnaan dhiisee dhufe. Jaallatee miti bar. Lafi waa nyaataati achi lafi bu'anii as. Lafa waa nyaatanii dhiifnee dhufnaam. Hindi dabar. Daa'ima xinnoo tokkotu farda luukamatti ka'ee dabar. Faandoodhaan inni rukutam. Faandoodhaan rukutee ajjeesan daa'imatti. Eegeedha. Garuu daa'imatti qabetuun ta'e luugam. Malee masin dorgomtanii baatu maal ka'e yoo makiinaa bituu dhabne miicuu dhabnaa fooxaanoo gabaa jira.
milikitan miilaan nu deemsisa. Yoo gamoo ijaaruu dadhabne jala buluu dadhabnaa jiran milikitaa bar. Waa'ee milikita kana yaada itti yaada. Milikitatti kana firraa qabdu taanaan baay'ee waamichi keeti. Milikita qabnu taanaan yeroo bakkeedhaa waa ta'u namni na arrabsu waldaa yaaduan jaartii koo yaadu. Yoo nu dubbiftee maal jetti laan jedha. Maal jetti laa? Maal jetti laa? Dhamanaan qaba qabana. Zawudeen dubartii irratti qabame gaafa jedhamu maal jetti laa? Ijoolleen maal jetti laa? Garuu dirqama isaaniiti milikita. Yoo barbaada itti hirmaatanii taa'u yoo jibba hin dhiisu. Wantoonni nurra ga'e nama biraa irra hin geenye beekaa. Garuu tokkofnee harkaa bahuu hin dandeenyu milikita. Akkan tokkofneef sammuu keenya keessa milikita kaa'e. Garuu akka nama tokko mugutachuu hin dandeenya, falmachuu hin dandeenya. Milikita kana ofirratti eegaa. Ameen. Ameen jedhaa yaa kaati. Lafa kanarra hamma jirtanitti hojii kana hamma hojjettanitti nama harkaan si rukutu malee nama harka si qabu hin argitu. Baay'ee ol baatee gaafa mul'attu kan si kuffisu jira. Gaafa kuftu garuu ichoo kan jedhutu jira. Muusii baadiyyaan argine mana biraa buqqisanii gatu. Qe'ee baay'ee sedhanii achuma taa'ee ol galagalee anoo jira. Akkasiif nuyi. Utuma karaarra deemtu, utuma waa sirkan jiraatin, utuma dhagaa sitti guuraniitu akka biyyaan hartu, utuma boosuu kaataalaa raabaa baajaalaa raabaa milikita bara. Waan namni nama keessaa fuudheen ganne. Ameen jedhaa yaa qaati. Akkuma gootuun qabdu. Utuma abbaan barbaade waan barbaade sin jedhuuti achuma ciiftee kaabulaa raazaa toolaa raabaa baajaan. Ameen jedhaa yaa qaati. Milikita beeka waan nama keessaan banne. Waan nama keessaan dabarre milikita beeka. Malee atis na jaallattee anis si jaalladhee warra wal jaallatee nurratti eege miti milikita. Milikita narra jira kanaaf halluu lameedha. Waamichi keenya waamicha maaliiti? Maal jettan jiran? Milikitaan nu waame. Musee waame. Caakkaa keessatti caammaa ofirraa baasee caammaa kanan jibbe sinsifadheeraa. Amma tu keessa gadi buune Museen gaafa caakkaa Midiyaan gale warra Israa'eliin baqate malee Gibxiin hin baqanne beekaa dhanneessi tokkomnaadhaan tokkomaa yeruma saneera. Dhanneessi gabaaf naasa gadda Gibxiin ajjeefte yoo mootiitti himnee jenna sanyiin koo na ajjeesura caakkalitu wayyadha. Caakkaan lixu kottu namitti kanarraa gashita jedheen. Dhagaa tokkitti fudhadheen naqaa dhagaa kanaa hin goolu yaadiin ajjeesa jennaani obboleessi Daawitiin hangafni irratti ka'e. Lakkii dhaqeensi himaa Saa'olitti himnaanii kaabbaa inni base yaantee kaabbaa goolu yaadiin himataam jedhe. Dhagaan harka jiru turuku ta'e. Dhagichi dhagaa eenyuuti? Dhagaa waldaa keessaniiti? Dhagaan maqaan qabu dhagaan dhagaadhuma mucaadha milikita kan qabu. Ameen jedhaa yaa kaati. Milikitaa waamamta. Adaraa waaqayyoo waaqa jiraata. Guyyaarraa kaaftanii amma dandeetti gosiitti himu. Maana lolanii, maana arrabsanii, maa maqaa koo balleessanii hin jedhina. Bagasi arrabsanii, bagasi olan jedha yoona waaqayyo. Waaqayyo akkasii hin jedhu yoona. Bagasi tumani, bagasi albaasan jedha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Galateeffanna. Biyya lafaa isa hattuu keessatti nu waamte. Hattuun gaafa badu poolisii isa barbaadu ajjeesuudhaaf ka'a. Kanaaf biyya lafaa nu ajjeesuudhaaf nutti ka'a. Biyya lafaa kana keessatti aboo mo'ichaa nuuf kenni. Dibata nuuf laata. Garaa obsa nuuf kenni. Yaada si wajjin deemu nuuf kenni. Sammuu keenya keessaa waldaa fuudhiiti ofii kee keessa taa'i. Yoo ati keessa teesse waldaatu ta'a. Yoo ati keessa teesse jireenya arganna. Amma waan tokkoon kadhadha. Tokkummaan hundee qaba. Tokkummaan balbala qaba. Tokkummaan miila qaba. Tokkummaan afaani. Tokkummaan ija. Tokkummaan nuu kenni. Tokkummaa keenyaan kan mormu maqaa Yesuus haa rukutamu.